Darartu bona gammoji baha oromia badiya buruk atir tirat dalatan jolluma mi oitun sagale kilolen mosina dabarsani gafe nyumma sabuma ifati lallabame gidrafi cinkamni darbelamu akamudanne darartun sirban amata didami torban harradura agekte walliftem adiro ayadanu angaisa dabare gammachun jaraku namuni lakimne Arajarainu ujiba balivne Arajarainu ujiba balivne Dadiro ayadanu Wallistoota gameeyyii baha oromiyaa waliin dhaabbattee kan sirbite daraartuun umrii shamarrummaa isitti sabaaf gochaa fi yaadaan qaamaa fi qalbiin ergaramte bultii waaraaf dhaloota dhiisanii darbuuf har'a ayyoo daa'imman shaniitiim taligaan hammeenya jiruu dhoksee waa hin lan jiruu isii mataa mamsiise OBN sagaleen uummataa iyyaafatee odeesse mudannoo yaadatamtuu irbuu waliinii fi aadaa sabaatiin innisu irrattis wallifte. Wahilan jireenya ko walabdii waliin qabsoyna walirraan baqannu rakkoo baqannu rakkoo jeetin tabadde taba kana faan tabadde jechuu gaafsan taba aadaati sin tabadde kan hin tabadde keessa shaggee dadaarii baroo dame shaggee bareenni dhaloota waa'iya gololleme jeetin tabadde jechuu kadir sayidii fi aadaa maarumfaa wajjiniin tabadde jechuu karaa dhalaatiinis. Walaloo fi yaadaloo tolfachuun haftee tan hin qabne wallistuun kun hegeree isii sirboota kanneen fi kan biroos dabaltee uummataaf dhiyeessu hawwii qabdi hundaa ol tokkummaa fi gamtummaa sabaatu har'aas isii quqquuqa akka wal hin qoonnes jabeessite walaloo fi yaadaloon dhaamti. Yaa ilmaan Oromoo kan dhihaa kan baha habaa fi kibbaanis hundinuu walii gala Oromoon tokkuma. Gurmuu waliitaa dhiyaa kan baddaa gammoojjii dhala oromticha kan magaala baadiyyaa booranaaf bareenticha islaama kiristaana dhiigatu nu tokkicha firri fi ranfooyyuu tokkummaa nu qoricha yaa ilmaan Oromoo. Addaan faanfaa ja'u hundinaa fi karaa banaa caayaa bilisummaa jalatti walii gala Oromoon tokkuma qomoo walii taha jeetiin taphadde jechuu tapha kana. Taphni kun ammoo haalaan na gammachiisa jechuudha. Maaliif jiru taphni kun Oromoon hundinuu dhiyaabaattis hundinuu tokko jechuudha. Osoo amantii fi kutana wal qoqqooduun ta'een duratti yoo tokko taanee wajjin gurmoo yaaniin irraan illee itti gammadaa jechuudha. Daraartuu haalli jiru tashuushee ukkaamse akkaa fi bakka hin mul'anne jiruunis sagalee mi'ooytuus laaccelloo sirbaarra oolchuufis tumsuufiin akkam.